Miidhaan tun lakkuma mootii walirra jirjiiramuun tuutti tun miidhamaa deemti. Tuuti tun rakkataa deemti, miidhamaa deemti, azzabamaa deemti. Warra hujiiti isaan hujii hojjechiisan hedduu akka malee miidhamaa turan. Zamana amma Nabi Muusaan dhalatu kana, zamana amma Nabi Muusaan dhalatu, nagayaa rahmana isirratti haa jiraatu, mootii Fir'aawna ja'antu jira. Fir'aawni kanuma Quraanni dubbatu kana. Ammoo jechi Fir'aawna jiru jecha nama biyya Misraa tana bulche hunda Fir'aawnuma jedhaniini. Fir'aawnin amma immoo Quraanni irraa haasa'u kun Fir'aawna gadaa Nabi Muusaa sani alayhi salaam. Nama hedduu hamaa ture, hedduu ilaalchi inni gosa sanirraa qabu hedduu hamaadha. Jaarsi kun, mootichi Fir'aawna jedhan kun, manaama fokkataa wayii arge. Halee ilaallee ture. Manaamni fokkataan kun wama ala jirtu seete yeroo. Manaamni fokkataan namtichaa kun maal ja'a? Ibidda tokko Beeytal Maqdisii dhufee biyya Misraa tana mana Qibxii hunda gubee mana Israa'el dhiisee je manaamni kana ture. Namni waa laaluu fi namni waa laaquu fi namni waa raaguu fi hunda biyya keessaa wali qabanii manaama hiikaa jedhaniin. Manaamni ilma tokko ka Israa'el keessaa dhalatuutu mootummaa teetanallee balleessa, biyyi Misraa harka isarratti halaakamtii jee warri waa laalu. Warra waa laalu beek. Warri kunillee warruma gaddaafati beek, akkitti hiikan kunillee namaa beek. Amma azaabni daranuu maaliree falli? Falli amma karoora itti ilmi tokko ka mootummaa Qibxii sodaachisu akka ummata kana keessaan dhufne karoorri kaayamuu qaba. Miskiina wallaahi. Takkaa duniyaa irratti waan akkaan agarre. Namni mootummallee numa tiisa, mootummallee numa jaalata, waan kursii isallee waarraa numa eega, akkanaa takkaan agarre hayaatati. Mucaa ganaa dhalatuun manaaman, manaamaa bar. Manaama hiikamee bar. Waan qabatama siimi bar, manaamni silaa ati hiiteef akkasuma ta'a manaamni. Manaamni ati hiitee jabar waa dhugaa ta'u manaamni. Manaamarra duraanis waan jibbanni jiruuf manaama kanarra dhaabbatanii falli maali? Ilmoo dhiiraa aduu har'aa tana booda ilmoo dhiiraa ta dhalatte akka ajjeefamuu qabdu. Ilaa yoom? Ta amma lafa yaa'aa jirtulleen akka duutu, yeroo amma murtiin dabartu kana ta miilan lafa yaatulleen akka duutu. Ta ganaa dhalattu immoo akka ajjeefamtuu murtaawe. Kanan laaliin murtiin laalin ati. Murtii namuunuma murteessaa beek. Waa hedduun murtaawe, waa meeqaa hojiitti hin hiikaminii beek. Ilmi namaa haguma humna isaa waa murteessa malee murtiin ta Rabbal Aalamiinaati. Ahkamul haakimiin Rabbii keenya subhaanahu wa ta'ala. Tooftaa ilmi namaa baasurra tooftaa Rabbiiturra jabaadhaa beek. Tooftan amma bahe kun ka daa'ima xixiqqaa qaluu kun, ajjeesuu, gorra'uu kun, akka namni tokko kan mootummaa Fir'oownaa tana balleessu warra Israa'el kana keessaa akka hin dhalanne jechuudha. Wanni dilli kun argameef. Zamanni waggaa xiqqoo itti fufee nama ajjeesu qaliinsi kun itti fufe, manguddoon dhumaa jirti, ilmaan qalamaa jira, boru maal ergannaa jette manguddoon dhuftee Fir'oownaan. Ilmaan ol deemu qalamaa jira, manguddoon jalaa dhumaa jirti, kun xoorataa tayaa jira. Nuti maal ergannaa? Murtiin keessan kun yoo akkanaan itti fufe nama duguuguu jedhama kuni. Nama ergannu dhabna boruu jedhan. Nama hin yaadne beek, daa'ima qalamuuf hin yaadne. Boru maal ergannaa yaad. Akkanumaa beek ilmi namaa. Maal jee jaarsi amma? Amata tokko gorra'a, amata tokko jidduu bayaa jee. Namaa bar. Namaa bara ilmoo haati gara qabatteetu hogguma garaa gabbaate achuma gorraanii bar. Akkasii beek, haati nu ijaan hin agartu bar. Deessiftuun hundi ajaja kanaa itti kenname. Deessiftuu biyya san keessa jirtu hunda ajajaa itti kenname. Haati sun arguu Rabbiin beeka bara ilmoo sana. Hogga isii garaa gabbaate yoo dhiira taate achuma ajjeesa. Hayaama tokko jidduu bayaa tokko gorraa jee bar. Rakkoo beeku turis. Ama tokko jidduu baha hoggaa jaan, amata jidduu bahan kana Haaruunii dhalate. Amata boqannaa ummataa kennan san qaliinsarraa beek. Qaliinsarraa boqannaa kennaniifi beek, ilmoon jalaa qalamurraa. Amata boqannaan ummataa kenname san eenyu dhalate? Haaruunii dhalate. Amata silaa gorra'iinsi labsi jiru san labsi bakka deebi'e Muusaa dhalate. Muusaan kun ka isaa jecha amata meeqa isa firraa eeguuf ilmoo meeqa qalamte sanii beeki Muusaan kun. Asilii gala afaan Oromoo? Amma dhugaan numa dhageessinu waan jiru kana. Wallaahi wayya yoo akkas taate. Isee garii fuula namaa ilaaleetti shakkaa beeki. Namtichi kun qaamumaan nama wajji jira moo akkam jechuudha shakkisiisaa beeki. Nama dalagaa beeki. Nama dalagaa. Ayaa mee amma yoo na wajji jiraattan irraa booda maaliin jee ammaan? Dhugumaa marga. Mee maal irra hin jira mee? Eh? Maal jettan? Dhugaa keetti dhalachuun dheertuudha. Jalaa baataniis gara jirtu ati. Amma silaa labsiin bakka deebite. Beela dalagaa rabbi ilaali beekti. Bara waa'uma si garsiisuu deemaa bara. Waan rabbiin godhuu deemu abbaan fedhe dhorkuu hin danda'u. Murtii rabbi biraa dabarte abbaan fedhe dura dhaabbatuu hin danda'u. Waan rabbiin keenya haa raawwattu jee tooftaan fedhe duniyaa tanarraa tooftaan waan san gufachiisu hin jiru. Amata silaa labsiin bakka deebite, labsiin gorra'iinsaa bakka deebite, Muusaan dhalate. Ka barbaadamu jiru dilli namni gorra'ameef kun Muusaa bara Muusaa kanaaf barbaadamu jira. Kana ka eegamu jiru beeku. Kun egaa qissaa dheeraa of jalaa yeroo hin fidnu, mucaan kun gadaa san dhalatee naannawee eessa dhufe? Mana silaa beeta mangistii silaa rakkoo ofirraa eeydu san keessa guddate. Mee dalagaa rabbi ilaalee waan rabbii dalagu. Ati alaa nama gorraa ijoollee gorraataa beek, gorra'iinsi hin dhaabbannee bara ammas. Eeguma Muusan as seenes bar gorra'iinsi deemaatuma jiraa beek. Wanni dila san ilmaan namaa takkaa waan duniyaa gubbatti hin dhagahin, gara jabeenya daa'ima yakka tokko hin qabne, ogaa namni odoo inni ifa duniyaa ijaan hin agarre gorra'u waan ulfaataa beek. Mucaa silaa isaa jecha namni gorra'amu sun mana Fir'aawnaa keessa guddatee asuma dardaree ilma Fir'aawnaa jedhaniini yaabbii mootummaa yaabbatee uffata barbaachisu asi guddatee dardara ta'e. Rabbiin waa asi guddisuu hin deemu, wayiif deematu. Asii galee isaa dardaraa Nabi Muusaan biyya Misra irraa baafate sababaa namtichi harka du'e kaleessa agarree ture. Rakkoo waan nama hin goone qabu odoo ga'een biyya Madiyan amata 10 taa'e. Amata 10 kana re'ee tiisaa ture jaarsaa Arabaa tokko yoo waa'uu nabiyyii Shu'eeybi jedhaniin akkas yaade, hedduu warra waa fassaru. Nabiyyii Shu'eeybi jedhaniintu namtichi amma inni qunname kun nabiyyii Shu'eeybi jedhaniin umrii dheeratee gadaa nabi Muusaa san dhaqqabee Nabi Muusaan katti dhufe kun isaa jedhan. Nabi Muusaan nama kana bira ture sallallahu alaihi wasallam, re'ee tiisaa ture. Amata 10 intalan sii heerumsiisaa, re'ee tana ama 10 naa eegi irra wal tayan. Amata 10 san eege. Hoggaa amata 10 guute yoo maaltu murtaa'e ree? Amma biyya yaade Muusaan asirraati amma bakkee itti dhaabne. Amanni dilli kun dabree Nabi Muusaan biyyuma isaatuu yaade. Yoo bakka cabxeen haa yaaftu, biyyumaa fi fira ijaan arguun qabaa jedhee murteesse. Murtiin Fir'aawnaa ta isaan jirre murtooytee lafa jiraa beeka. Nama ajjeesee biyyarraa baafate guyyaa qabametti seera jala oolee murtiin akka irra raawwattu murtii dhumteetu jira. Ghiyaabiyyan jedhanii fagootti tarra murtooyte. Nama hin ajjeefne, namni harkatti hin duune. Nama harka du'e saniin sabaa saniin bahee bar biyyarraa. Maaltu murtaawee taa'u jira? Guyyaa argamerraa akka murtiin irratti murtooytu argamee jira. Akka hojiitti hiikama. Doosee malaffaa jedhaniin keezii zabarra ulfaatutti isa eegu jira ammas biyyarraa. Nama hedduu biyyarraa haga beebeek sababaa keezii. Miskiina wallaahi. Hedduu waa sababaa waan xiqqoo yakkeetiif biyya isarraa haga beek duniyaatu akkanumaa beek. Ilaa aduu daqiiqaa amma sitti haasa'u akkasi duniyaan tun. Tokkotti baqataa, tokkorraa baqata. Tokko ni bahaa, tokko ni seena. Nasi galee. Namticha bar keezii zaabarra ulfaatu isa eega, lubbu du'aa firdii godhamee taa'u jira. Guyyaa argamerraa akka ajjeefamu. Nabi Muusaan laali rakkoo tuutti tun keessa dabarte. Akkuma kanaa wajji maatiidhaan deema. Jaartii fi ilmoo qaba. Gizee amma Shu'aybi biraa ka'uu deemu kana maalirra dhaabbatee deeme? Hijaan tun hijaa takka du'aaf fixa, takka turaaf fixa jedhan afaan Oromoo, beekta? Hijaa takka du'aaf fixa jedhan, takka turaaf fixa jedhan. Hijaan dulloomte ni irraanfatame. Akkanaa jiraa beek. Galmeen sun, keeziin sun irraanfatamuun ooltu waan ju'urra dhaabbatee firraa gala ka'e gara Misraa. Amma maaltu dhufuu taare? Ilmaan san fudhatee amata 10 isaa fixee, ega yaanni biyyaa isatti dhufee booda, Nabi Muusaan alayhi salaam gara biyyaa deebi'uu barbaade. Ilmaan fudhatee, maatii fudhatee bahe. Lafti tuni lafa isaan beekaniimi. Halkan itti tahe, halkan itti tahee, dukkantii izaabarra hammaattee, qabbantinis buutee, karaa wallaala. Dalagaa Rabbiiti beek, halkani beek. Karaa wallaalame, dachiin dukkana, qabbantii ta ajaa'ibaati. Jaartii fi ilmaan qabbanaa fi rakkoo keessa seenan wajji. Rakkate Nabi Muusaan amma. Rakkoo irraa beeku, wama Rabbi si uume juuza jiruu. Rabbiin juuza hedduu jiruu teenya keessa juuza hedduu nuu kaa'ee beek. Hunda qaraa bira dabarra. Haa xiqqaatu haa guddatu, akkuma humna teenyatti waan dabarsinuu qabnaa beek, akkuma humna ofitti namni. Tunilleen juuza isaa kaayame irraa tokko tunis. Rakkoo tana laali, ati sii maatiin deemu, daggala keessatti dukkanni si qabde, gara deemtu biyyan beektu, gara gortu beektu. Rakkoo beek, wanni namuu dandeen jiru. Muusaan firraa olii gallaalu seene. Dubbii ol laala, achi laala, as laala, maali malli itti karaan as keessaa bahutu waa dhaggeeffata. Sagaluun malleen hin jirtu jechuudha. Ta naannoo tan namni qubatulleen hin jiru, sagalilleen hin jirtu, waa dhaggeeffata. Wannummaan takka jirti jaa. Rakkatee isaa rakkoo tana keessa jiru ifaa wahii arge fageenyarraa. Ifaan bakka kanaa qaceelloo mul'ataa beeke. Ifaan bakka ifaan hin jirre, bakka ifaan hin jirre ifaa tokkicha yoo geessite baatirillee mul'ataa beeke, dachiin ifaan itti haarawaa. Fagorraa ifaa wahii arga. Inni ibidda jee fudhate, ibidda ifaa wahiiti, ibidda see, ibidda ooyiruu keessaa shidanillee taatu. Namni ooyiruu eegu ibidda shida, karkarroo fi booyyee ooyiruu irraa eegu ibidda shidaa beek. Asii galee ibidda wayii arge. Faqaala li'ahlihim kuthuu inni aanastu naaraa. Ibidda wayii arge, asuma taa'a jeen. Akkamii as taa'aa taatime? Jaartii fi ilmoo bakkiti daggala keessatti dhiiftee garam deemte? Fuudheetiin deema yoo jette, hoggaa ibidda bira keessa yoo fide bari'eetu. Akkana hogganaafi. Fiigee achi dhaqee silaa ibidda fidaa, ifaa wayii nuu fidaadha. Takkaa'uu bakki ibiddi boba'u kana nama hin dhabnuudha. Amma wanni barbaadame deemu kana. Nama karaa nu qaceelchu hin dhabnu, nama kararra nu kaa'u. Ibiddi kurree fayyaan shidamu namaatu bobeessaa jira jee. Isin asuma taa'a jeen. Subhaanallah, Rabbuma irra dhiise jechuu beek. Isin asuma taa'a jeen. La'allii aatiikum minhaa biqabasin, ibidda wayii bilbila ibidda boba'u nuu fiduudhaan kajeelaa jee. Ow ajidu ala naari hudaa, yoo ibidda kana biratti nama karaa na qajeelchu arguun ooluu je. Ibidda karaa biraa waa lamaan hin gala. Yoo namilleen dhabame, ibiddaa'uun nuu fida, qabbanti isin qabdee ni oowwifattanii ni qaqqaammattan, ibidda isinii fida. Yoon kaanis bakka ibiddaa kanaa nama karaa nu qajeelchu argatuun ooluu je. Taa'aa jeetuma deeme, bar garaan waa naman deemu beek. Deemee bakki tuni Jabalu Xuur jedhaniini, bakkiti amma inni ibiddatti arge kun. Ra'aa nuuran, ifaa ta'e, wanni sun ibiddaame, ifaa wayii guddaa, muka magarriisa, muka baala akka gaarii qabu, akka waan ifaan muka keessatti tolchan hin jiru. Haa bareeduminaaf jecha karaa kana ta'us, ifaa muka keessa naqantu jira. Muka baala mukaa damee hunda wanni irra godhan. Ifaan ifaa akkasii ta'e, waan fudhatus ta'uumi, ibiddaasii miti. Quduraa ajaa'ibaati. Ammoo kheyriin dhabduu beek, bakki namallee sodaachisaa beek. Ati halkan keessa akka deemu mee uf godhi ilaali ati. Bara moggaa hasawan laafaa beek. Ibidduma kana biraa jinnii bobeeyse moo maaltu qabsiise nuu lubbuu asiise galtee beeka akka itti deemtullee hin jiru bara. Ibidda kana hoggaa arge wanni ifaa ta'e ifaa hizaabarra ifu muka tokkorraa godhamee achirraa ifu. Muusaan amma ni rifateewu. Reefu nagaa qabaa hubee kee wagga maatii wajjin rakkatu maali kun wanni akkana ifu maali ifaan akkanaa. Rifatee hollatee bara. Isuma akkana baaragee hollatu lallaba wayii dhagaye. Maal kajuu? Kunoo Qur'aana dhaggeeffadhu. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا oduu Muusaa dhageessee si bira geessee waa'ee Nabi Muusaa odeeffannoo qabda. Wayta Muusaan ibidda wahii arge. فقال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا. Ibidda wayiin arge asuman na eegaa. Takkaa ibidda boba'uun nuu fida takkaa oduudhaan fidaa lamarraa qullaan ta'uu je. Achi dhiisee wayta deeme oduu san dhageessee. فلما أتاها نودي يا موسى hoggaa ibidda bira bakka ifaa san dhufe dubbii waa ifaami lallaba biroo itti dhufe Muusaa. Aboo Muus yaa Muus إني أنا ربك ani rabbii keeti sagalee asii jira amma. Amma ka haasa'u ifaasanillee mi beek haasa'umaa haasa'u malee Muusaan ni agarre maaltu dubbata. Ifaan kun immoo milikkata ajaa'ibaa ta'e akka Muusaan harkifamee achi dhufe. Aboo ani rabbii keeti Muus ani gooytaa keeti. فاخلع نعليك kophee tana baafadhu إنك بالواد المقدس طوى laga qulqullii laga xaaharamaa xuwaa jedhan jirtaa dura kophee tana ofirraa baasi je. Akkasii beek kophee baafadhu bakki bakka xaaharaat bakka qulqullii. Masgiida hoggaa seennu kophee baafannee seennu. Bakka qulqulliidha jechuu bakka tiifamtuu jechuu. Kophee baasii jeen ofirraa laga muqaddas jirta laga qulqullii xuwaa jedhaniini xuuru seenaa bira kophee baasi jeen. Akka أدب المتعلم kanama waa dhaggeeffatutti taa'i baasi kophee mee baaftee rabbiin sitti haasawa kophee kaatee kana wakkalaame baas. وأنا اخترتك si fileetin jira Muusee si file nabiyyummaa sii kenne فاستمع لما يوحى waan sitti odeessinu gurra qilii dhaggeeffadhu jeeni wani durkuttee jee irraanfadhu jesan si fillee nabiyyii si goone waa sin labsaa gurra kee qilii qajaloo dhaggeeffadhu je. إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري ani gooftaa keeti gooytaa ummata hundaati masii galee gabbaramaan haqaa ana malee hin jiru. Dura ambiyaan Muusattis hawaa hin godhamu ka haqaan gabbaramu dachii irra hin jiru. Gabbaramtuun baaxilaa wani dharaan gabbaramtu immoo tuulaadha numa jirti. Sun haqiiqaan ragaan ta gabbaramtu ta rabbiin gabbaruu hayyame wanni tokko dachii tana gubbaan jirtu gabbaramaan haqaa anaa. فاعبدني na gabbari naaf gajji'i naaf oggoli وأقم الصلاة لذكري salaatas jabeeysi salaata san keessatti akka na faarsituufi jee. Muusaa gurra calabu asirraa taraa duraati waan akkanaatu na mudatallee hin beeku beek. Nabi Muusaan ammoo qophii qophaawaa qopheessaa fide. Rabbiin akkanumatti namarran kaa'anii waa'ee beek miicee micciiree laga meeqa keessa baasee waan inni quban qabneef isa qopheesse waan inni itti yaadiin takka hin jennere. Nabiyyi asirraa Nabi Muusaan nabiyyummaan isaa taraa duraatiif labsamte guyyaa kana ka Muusaan dhagaye Rabbiin itti dubbate. Gaarri kun Xuuru Seenaa jedhaniin aayaata hedduu kenneef amma duru leenjisu seen. وما تلك بيمينك يا موسى maali wanni harkaa qabdu tun jennaan uleedhaa je. Uleedha niin dhadhaabbadhas re'ee tiyyaafis mukaaniin buusa haajaa biroollee ittiin qabaa je. Bar Musa mirqaane haajaa birootiin qaba haasonni akka dheeratu barbaadee jedhan. Maali haajan biroo akka jedhamu garte masii galee uleedha. Uluma tana amma uluma qabatanii deeman shimala jechumaa beek. Shimalli dhiiraa waa hunda tayaa beek. Nu harkatti deebi'ee shimala ta'e malee dhiira harka tokko deebi'ee moo waa biroo tayaa beek. Akkasuma beek maaltu jirjiiree akkas godhe. Maali wanni harka qabdu? Uleedha. Mee darbi jedhaniin darbi sagaluma dhaga ulee hoggaachi darbu bofa. Jawwee takkaa duniyaa irratti namni jawwee akkasii hin argin uleen san taate. Muusaan rifate. Hin sodaatinii qabi jeeni. Leenjii beek. Qabi akkuma uluma ati tuynaan ulee deebite hin sodaatin jeeni. Muusaan jechaatuma hogga qabee muka mukuma wanni. Amma si galee leenjii ajaa'ibaati. Darbinaan jawwee qabnaa yoo muka hoggaa lola seente misaa'ila ni darbitaa qabus feetu ni qabda namarraa isii ajanya kanaa harka keessa jira leenjii duraati. Mee harka xiqqoo bobaa tana jala of kaa'i jee harka akkana jee yoggaa as bahe takkaa boowzaa akkasii hayaata irratti ifaa takkaa duniyaan ifaa akkasii hin agarin ife harkisa. Achi deebisi jeeni mabraamaatu fa'a asit deebifnaan ni dhaame. Amasii gala leenjii beek. Qabsiisuuf asuma seensisa dhaamsuufis as seensisan. Maali yaasina? Ni taati jetteeti wanni tun yaasin. Amma sii galee naafuun gallee sii gala. Ajaa'ibaa bara. Amma Nabi Muusaan leenjii fudhatu deebi'e. Waan mokkori gaafo. Leenjii kenneef Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Leenjii aayaata alaamaa isaa kenne tana akka itti itti fayyadatu barsiise. Idan amma maaltu dhufe ree? Yeruma kanarraa labsiin kun hoggaa dhufee ajanyi kun isarra bu'ee yaa Rabbi dubbiin ergaa eega taate. Nabi Muusaan akkam jee deem gama Fir'auna ergaan gama tokko deema risaalaa tana fuutee ergaa tana Fir'auna biraan dhayxa jedhamee bar. Mee ilaali ati ergallee walii lamaa beek. Gara Fir'aunaa deemi jedhaniin. Maal jee duuba? Qaala rabbi innii qataltu minhum nafsan fa akhaafu an yaqtuluun. Yaa Rabbi keezii wayii qaba achi. Miskiina wallahi masii gala. Keezii wayii qaba. Naman ajjeese namaan na harka du'e. Nin ajjeese illee hogga ofitti quudhuu baatan na harka du'e jedhan akkas godhanii beeku. Rabbi harka keetii irratti namaa miti Rabbi bineensa lubbuu qabullee harka keetii irratti Rabbi na ajjeese. Hamaa beeku. Keessa kanaan nama waqasa. Raahaa argatuu hin dandeessu abadan umriin. Yaa Rabbi naman ajjeese irraayi faakaafu an yaqtuluun najjeesanin sodaadhaa je odoo ergaa tana bakkaan hin geenye amma lubbuu ufii qofaami beek wanni amma Muusan sodaataa jiru lubbuu qofaami odoon erguma isin na erge ergame tan Rabbiin na erge tana bakkaan hin geenye du'uu sodaadhaa jeeree keezii jira murtiin isaan jirre duubaa murtiin godhamte Kana sodaadhaa jee. Wa akhii Haaruunu obboleessi kiyya Haaruun huwa afsahu minnii lisaanan isaatu arraballee narra faxina. Masii galee tokkorra lama wayya. Fa'arsilhu maciya eega gaa dirqamni dirqama ta'e Haaruun keenya na wajji ergii jedhu. Ee Nabi Muusaa nama ajaa'ibaa takkaa namni obboleessaaf bu'aa buuse yoo jiraate takka Nabi Muusaa jiru jedhu. Namni waluma harkisaa beeka haga humnaa. Namni immoo dhugumaan gama kheyrii wal harkise yoo jiraate Nabi Muusaa Haaruun hogga ufii nabiyyi ergate obboleessa kiyya Haaruun na wajji godhii jee Rabbiin. Rabbiin irraa dhagaye. Haaruunis muudame. Muudamiinsi guyyaa tokkicha kana. Obboleessa kiyya Haaruun arraballee isaan narra faxina ammallee inni ree galmeen isaa rakkoon qabdu biyya jira ammaa beekin. Inni misruma jiraa beeki Haaruun kun. Biyyuma keessa jira jechuu. Haa duraanis baqate isa. Isa na wajji ergii gargaaraa akkanaa ta'u inni akhaafu an yukadhibuun keezii sanirra dhaabbatanii waa hedduu jira na kijibsiisuu sodaadhaa jedhe. Anumaa'u qeebaluu dhabuu anumaa'u simatuu dhabuu. Sodaan kana malee sodaa lubbuutii mi beeku. Ambiyaan rabbii odoo sodaatee rabbiin ambiyaa ni hin erguu bara. Nama sodaataa ni hin ergine bara. Luyna ambiyaan luynaa mi beeku. Lubbuu isaatii mi sodaan amma inni qabu. Ergaa tana bakkaan hin ga'uu nan simatanii waan jiru sodaata. Maal jeen rabbiin irraa qeebale sana shuddu adudaka bi akhiik. Abshir argadhu irree tee si jabeessina obboleessa keetiin irree sii ta'a. ونجعل لكما سلطانا ragaa wayii isinii kenna quwwaa wayii kan beeka akkanaa beeka humna wayii isinii kenna. Humna nam tokko hin beeyne. Falaa yasiluuna ileykuma abadan, isin lamaan akkana namni isin tuquu danda'u hin jiru jee. Waa namarra diduu fi namarraa qeebaluun waan tokko. Ammoo isin tuquu abbaan fedhe danda'u jee. Masii galee waastinnaa jechuudha. Waan tokko irratti sodaatin. Haylii wayii, humna wayii isinii kenna. Humna wayii isinii kenna. Humna sodaa isiitiif hamtuun takka isinitti hin dhufne, humna wayii takka isinii kenna jee. Bi'aayaatinaa antumaa waman ittaba'akum alghaalibuun. Deema, aayata kiyya fudhaa, isinii fi nama isin jala deemee injifata, booddeen teessanii jee. Bu'ii qe'een jiraachuun ni mala. Booddeen ammoo teessanii jee. Guyyaa har'arraayii Nabi Muusaan amma gama Fir'oownatti, gama hujii isaa eegalutti deeme. Amma dilli kun eessan dhume ni beeyta? Oduma bakka ibidda itti barbaadu bira dhume kun labsi dilli kun dheeraa beeke. Aayaanni haguma tokko irraa fuudhe malee waan dheeraadhaa beeke. Masii galaa? Yeroo dheeraa kana asitti leenjiis fudhatee, Nabi Haarunis ramadamee fi qaceelfamas harkatee biyya seenuu deemaa beeke. Amma akkumaan itti daangaa seenan illee ulfaataa beeke, dubbii jabaa beeke. Ajajni ajaja Rabbii ta'e malee ajaja hedduu ulfaataati beeke. Daanguma biyyaatu ol seentee biyya gara ergaa bakka itti ergamtee ga'uunu waan dubbii jabaadhaa beeke. Leenjii fudhatee amma Nabi Muusaan aayaata qaba. Mee ati dhugaa yoo nabiyyii taate, mee mallattoo nabiyyummaa keetii jawwee gallakkisuu deema, harka ibsuu deema. Kana amma wanni jabaan duraa jechuudha. Is'aaf jedhaniini dura waan nama dhaqqabu. Muusaan biyya Misraa seenee Fir'aawna yaamuu qaba. Amma kallattiin bar Fir'aawnuma dhaquu deema, jalaa ol hin eegallee bar. Silaa jalaa ol eegalaa bar akkasii oofanii millaa isumarraa eegaluu qaba. Yalna'uu namtichi anaan Rabbi waan biroo ni hin jiraachisu beek. Kallattumaan akka inni dubbifamu fedhe bar Rabbiin. Waquulaa lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Afaan gaarii itti haasawa, qalbiin isaa jiitee rahmata Rabbii argatuun ni malaa jeen. Akka namtichuma silaa anaan Rabbi juusan afaan gaarii wajji haasawaa jeen. Jara leenjisee gorsee Rabbiin keenya Muusaan ni deebi'ee, eega Rabbiin itti isa dubbisee waa meeqa'u argee, warratti deebi'ee gaama maatii san. Quraanni amma asii achi gandumarraa bahuu malee maatiin sun garam gortee maqaan kaasu. Ammoo akka namaa tokkotti namni ree maatii lafa gateen deemu, Nabi Muusaan hoggaa leenjii kana fudhate firraa garuma maatii san deebi'ee, maatii isaa fudhatee gara biyya Misraa itti fufe jechuudha. Dhaqee bar halkan dhufe. Rabbiin wahyii godhe obboleessa isaa Haaruunitti. Haaruun kanas wahyii itti godhamte ergaa namni. Isumaa Misra jiru kan. Muusaan karaa deemaa jira, si bira dhufaa jira, waan ji'u ta'ee jettee qajeelta. Fatanaa qaba wanni kun. Wanti galee. Nabi Haaruun akka inni dhufiinsa Muusaa kana qophaa'u himeefi jira Rabbi. Wahyii itti godhe. Muudamtanii Muusaanis biyya seenaa jira. Atis qophaawii gammadii jechuu. Wayukbiruhu annahu qad ja'alahu waziiran lahu, atilleen gargaaraa isaa, nabiyyuma akka isaa taatee jirta. Ilaa Fir'oowna, gama Fir'oowna deemtaniya. Dubbiin dubbii jabdu ga'e. Fir'oownatti ergaa geessite. Nabi Muusaa fi nagaya rahman isaan irratti haa jiraatu, Muusaa fi Fir'oowni kuni wal qunnaman. Akka Rabbii isaanii baay'ilametti wal argan dura. Harka wal qabatanii gara Fir'oownaa deeman kallattuma. Odoo maatii hun qubsiifannee bar. Maatii san eessa qubsiisee Rabbumaa beekaa beek. Hoggaa ta nabii dhufte ta asaabaa hafte jee warri keenya akkas yan durii beek. Gaafa ijoollee akkas na barsiisa. Hin dalagu inni kun. Kaayameetuma jira, ni dide. Namtichaatu ni salaachisaa beeytee, quraanni dhibee raayyaatu himaa beek. Hoggaa garaa dhibe namni kun hime, ittuma himan, itti deebi'uu hin dandeenye, numa himan, deebi'uu hin dandeenye. Tokko gaa xarafarraa ijibbaata. Aayaata san irratti deebisuuf tattaaffii godhe. Dhiisi, himameefi jira, ni didanii, dhiisaa jee tokko. Tokko kan biroo as jira bar. Himameefi jira, ni didanii irraa dhiisa jee. Wanni amma taanu jabaatee bar. Dalaguu dide. Hayyee, Nabi Muusaa fi sagaleen ni dhageessi, usaatuma dhaggeeffadhaa. Yoo ufumaa ofitti goowuu baatan, lafti Rabbi nagaa. Amma dhufee jiri lamaan gara Fir'oownaa deeman, wal argan jarri, ergaan ergaan koottu, gama Rabbii koottu jechuun mati galee gara Rabbii siyaamuu dhufne jechuudha. Ergaan erga deemanii hoggaa dhufan gaa wardiyyaa jila hularraa seenuu barbaadna jedhaniin wardiyyaan. Hawa jara ajaa'ibaati, jarri habaasaati kun. Bakka tana, bakka namni dhufuu bartuun. Fir'oona ofi ziyaarta, maal balaa maal sitti bu'e? Akkanumattuu teessituu yoo jala najaa baate nafni beek. Baay'ila nama waa dubbisuu deemna, hayyama nuu fuudhi jedhaniin. Hay. Namtichi jarri mata jabaa ta'uu ajaa'ibatti taate, mee haa ta'u, haya hoggaan dhaqe duuba maaliin jaan? Maal jee, eenyuun jaan jee bar. وماذا أقول لفرعون جاءك رسول رب العالمين جئيني جاني بر. جري سوتا دوختا ديبدو برتو، ergaa Rabbal Caalamiinaatu sitti dhufee, ergaa santu seenuu fedhaa, akkana jiin jedhaniin wardiyyaa kan. Wardiyyaan ufumaafuu ni rifate, takkaa jecha kana dhageenye. Fir'oowni "أنا ربكم الأعلى" jee jira, ni labse, labsiin godhe. Namni faallaa sanii deddeemu ni jirattuun beeku. Namtichi kun duruu zamannis ture akkuma Allaha ta'e, inni amma rabbuma jechuudha. Namtichi wardiyyaan rifatee hujan rasuula, ee rasuula jiin, dhaqee itti hime kanuma jeen. Dhufee "إن بالباب إنسانا مجنونا" jee bar, hulaa tanarra nama maraataa tokko jira, ar-rasuula ja'a bar. Firoonan akkas jee, "يزعم أنه رسول رب العالمين" jaa. Waa nama fayyallee natti hin fakkaatu jee, li'annahu jechuma kana jechuunu maraataa si godhaa beek, waan hin fakkaanne jechuudha, waan مستحيل janiin, waan niyuun ta'uun sileen hin taane hin jenneere. Firoona maal jeen? "أدخلوه", as gabbuu jeeni bar. Miskiina Fir'oon. Fir'oon waa sodaatu qabaatis. Dhiiga isaa isa obaasuu fedha, yoo fedhe dhiiga isaa isa obaasa. Namni ani ergaa biroo Rabbii birootu jira jee jaynuumu yoo jiraate, akka godhuu deemu ni beeka inni. Seensisaa jeen. Ni seenan Haaruunii wajji Fir'oona bira dhufan. Hoggaa dhufan boo, nuti rasuula Rabbal Caalamiin ati gama keetitti jedhaniin. Gama keetitti ergamnee sabbaruu dadhabde yaasir. Ergaadha, nuti ergaa Rabbal Caalamiin asitti nu erge, akka ati amantu barbaanna, tuuta Israa'il ta azaabatti buuftu tanallee guyyaa irraa kaaftee akka harka irraa kaaftu feenaa jee bar. Wajjin jiraa beeki wanni kun. "أن أرسل معنا بني إسرائيل" jechuu, tuuta tanas nu wajji gadhiifta. Ajaddaan duraa immoo ergaa Rabbii sitti ga'uu dhufne, halamaanii tuuta Israa'el ta azaa gootu tanallee harka irraa kaaftee akka nuuf gallakkiftu barbaannaa jaan. Kana ga namtichi suni beeka barbaadaa turan sun. Akkan dhalanne barbaadamaa ture sun kana namticha. Ergalleen deema, tuuta isaa tana rakkoo jalaa baasullee qabaatu. Tuuti tun rakkoo kana jalaa ba'uuf yoo Muusatti amantee Muusaa wajji wal qaban, rakkoo san jalaa ni baate. Dhaamsatti geessan. Firoonni itti hanjamee jedha. "هل هناك إله غيري؟" Fayyaa qabdanii fi jarana. Dachuma tanarra ana malee ilaahni gabbaramu ni jira ajeeba. Garam yaamaa jirtan? Gama keenya, gama kiyya yaamaa jirtan moo akkana hooggaraabe? Kami ilaahin isin baantan kuni? Dachumarraa Rabbiin hin jiru ana malee jeeba. Ni hanjamee jedhaniin. ለመሆኑ እናንተ ማን ናቸው jee bar. Amma bar wahyii duraa'u maal isin dura bee, isinumti kunuu maali? Ani Muusaan jedhama, sodaan hin jiru. Muusaa, ee Muusaa. Alam nurabbika fiinaa waliidan walabista fiinaa min umrika siniin. Sii daa'imaa si guddifnee umrii tantee haga tokko asuma nu biratti hin dabarsinee jee. Beekii bara amma dubbiin amma beekamtee beek. Dhoysaan hin jiru baabaa kii namni waan rabbii deemu dhokataan deemu. Ani Muusaan kun obboleessa kiyya Haaruun rabbiitu sitti nu erge. Aboo sii daa'imaa nuti sin guddifne wafacalta faclataka allatii facalta wa anta min alkaafiriin jee bar. Hujii hojjette hin beektu gochaasii hojjettee sababaa sanii biyyaa baddee keeziin tee bar si eegu jirti nuu si guddise nama keenya jeeftee qorii itti nyaatte miilan keessa dhaabbattee asiin deemne ati har'a inumaa si erganii har'a inumaa jee bar. Maasha Allah jee bar. Galmee teen beektu jeen keezii nama jeeftee asii deemte. Galata daa'imummarraa kaafnee si guddifnee dardara si goone yakkaan kafalte nama jeesuun kafalte. San hin beektu jennaan qaala facaltuhaa idan wa ana min addaalliin. Dhuga gaafa san hojjedhe namtichi sunis na harka du'e gaafa san ani karaan har'a rabbiin irra na kaaye kana karaa kanarra hin jiru jedhe. Nabiyyummaan qabu waan gaafa nabiyyummaa duraa nabiyyummaa eega nabiyyii ta'e naan qabuu hin dandeessuu jedhu. Dhuga argamte suni yeroon si immoo nabiyyummaa dura anuu gaafa san sarara dharra irra jiru kanarra hin jiru saniin na qabuu hin dandeessuu taate. Fafarartu minkum lammaa khiftukum hoggaan isin sodaadhe isinirraa baqadhe baqatuu waan jiraate. Waraabeysa dhiiga namaa dhuydan qayyi shibbir masii galee miskiina wallah. Lubbuu saniitiif isin duraa baqadhe rabbiin keenya duuba akka fedhu dalaga. Fawahaba lii rabbii hukman rabbiin ogummaa nabiyyummaa ogummaa naa kenne waja'alanii minal mursaliin. Nabiyyummaan qaqqabaniyyuu sanii beek hin guunguman ol qabanii haasawa. Dhugaa gaafa san namni sun harka kiyya du'e isin sodaadhe baqadhe rabbiin ammoo akka fedhu dalaga nabiyyummaa naa kennee isinitti na ergee waan dursan doosee duriin har'a na gufachiisuuf firaa dhiisi jeen doosee nabiyyummaa duraati. Watilka ni'matun tamunnuhaa alayya galata maal narratti himatta jeeni. Ana qofa na guddisuun galataa jeeni ana abbatta banii Israa'il ummata keenya dila san gabroomsitee akkasitti banii Israa'il keessaa ana nuti isin guddifne jettee galata natti himattaa jeeni ummata keenya asiin miidhaa asiin ana galata maal na himatta galata maali kun jee bar yaa inaa beek namtichi galataa kun jee tokko keessaa fuudhanii kaan gataa kaan daa'ima jala qalaa tokkicha kana waasii goone jechuun tun galataa jeeni bar miidhaa ummata kiyyaatuun kafaltu jee wanni ati odeessu sun. Masii gala yaa boo dubbiin numa saboo keessummaan akkam feffeeti. Masii gala. Qaala Fir'aunu wamaa rabbul caalamiin. Aboo rasuula rabbal caalamiin jette maali rabbal caalamiin kun? Gaafii beek. Wallaaluufis ni taya cubbuufis ni ta'a. Maal inni rabbul caalamiinummaan kee kun maali? Dahabarraa immoo akkana deemaa bara amma inni. Meetarraa immoo qarshiidha moo nahasa moo ni tolchanii biree ka isaanii ni tolfamaa bara. Keekun akkami maali jeen. Qaala rabbu samaawaati wal ardi wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniin. Rabbii dachii samii ka samii uume dachii uume waan jidduu tana jiru hunda irratti gooftaadha rabbiin kiyya sanii je. Dubbiin ni dheerate amma kun ayaan kun asiin hedduu dheeraatu. Fir'aawna dubbii jabduu qabe har'a. Ragallee yoo barbaachisaa ta'e ragaa qabnaa je. Jarri alaamaa wayii qabdu alaamaa qabna akka rabbiin nu erge. Alaamaan maali? Jawwee beeta mangistii keessa gadhiisan. Laa hawla rabshaa takka Fir'aawni bakka seenu dhabe jedhu. Aha ta nama miituumu irraa qabanii harka ibsanii gadisan ammas. Maarree tuni beeyne tun dalagaa xonqaayiiti. Amma gaa amma akkasii beek. Tun dalagaa xonqaayiiti. Agarree jirra. In haadaani la saaxiraan. Yuriidaani an yukhrijaakum min ardikumaa. Labsii haasawa seen. Jarri lamaan tuni warra xonqaayiidhaa je warra falfala godhu je. Masii galee biyya teessan tanarraa isin baasanii karaa keessan sirna keessan bareedaa kana ufii fudhatanii itti fufsiisuu deemanii je. Ummata bal'aa baaraysuu qabdaa beeki, karaa adda addaatiin waa tusuyxee akkanumatti waan inni ittuu yaadu. Aduwwii godhu qaba jara kana. Jara hamaa biyya diiguudhaa dhufe godhee dhiheesse ummata duratti. Hoggaa dubbiin jabaatte egaa abbootii amantii wali qaban. Abbootii amantii wali guura ka siirii godhuu fi ka kabiiratii fi ka barjee laaluu fi namumti dowlaa san keessa jiru tokko akkanaaf. Maali rakkoo akkanaa dhufe? Tuutti maal jette taas teessu? Arjih wa akhaahu jedhan, tuuta wayii jiraa beeki wajji. Jarri waan jette baay'ilama kenniifi Fir'awnan jedhanii bar rifatee ubarin tuuta tana baay'ilama kenni, eega wanni isaan deemaniin sihrii taate. Guyyaa baay'ilamii wa arsil fil madaa'ini haashiriin, biyya teenya keessa labsii godha, cufti nama sihrii beekutii fi cufti nama waa katabu akka dhufu. Masii galee akkasirra dalagame. Yaaminni godhame, kabiirri ilaa xiqqarraa ilaa guddatti namni wahin beeka jiru, wahin jallisuu beeka jiru, wahin kataba jiru tokko akkan hafne dirqama labsii keessa yaamina keessi dirqamaati. Wali qabaman. Jarri tuutti wal geeyse, wanni yaamamtaniif kanaaf jedhaniin. A inna lanaa la ajran in kunnaa nahnu al-ghaalibiin jedhaniin. Tuutti ta nyaata barte tun, ta qorii barte. Yoo namticha kana injifanne nuti maal argannaa jedhan akka biyyatti. Amma kana garaabe. Dhimmi dhimma biyyaati, Rabbi isin haa balleessu jedhanii hidhatti illee guurre. Hayyee, isin gaafa san minal muqarrabiina taatan jennaa fi isin jidduu daangan hin jiru, warra natti aanu taatan jeen. Baay'ee lamaa beeku. Bilaash hin jiru. Namni tawakkaltu alallaa jee Rabbiif deemu Nabi Muusaa qofa. Tuutti tun immoo tuuta qorii barte, nyaata barte. Har'a waan guddaa kana biyya irratti yoo dalayne maal arganna nuti? Masii galaa? Ni jira beeku, wanni kun akkanuma musaawamaa wal tayaatuma deema namni. Warra minal muqarrabiin taatan jedhaniin. Tuutti gaa amma maaltu dhufuu deema? Saharaa jedhanii waan nama biyya tana zamana kana maaltu biyya sanitti beekamtuudha? Sihriitu beekamtuudha. Masi galee, sihriin gaafa Fir'oo gaafa Nabi Muusaan dhufe san tuuta Fir'oonaa san keessa sihriin akka ilmi itti ilaalamti malee, akka beekumsatti malee, akka nuti amma sihrii jennee abaarru kanaami beekumsa. Yaa ayyuha saahiru du'u lanaa rabbaka, yaa ayyuha alcaalimu jechuu ture. Wannummaan namni beekuu fi namni qara'u sihrii tana ture. Falfala jechuu. Falfalli gaafa sanii kuni isaan biratti akka darajatti ilaalama. Qaceelloo itti amanan. Mu'jizaan Rabbiin Nabi Muusaa kenne sihrii fakkaatti. Amma galee, sihriin bar dhuguma takka jirjiiruu jechuun gombisanii nama fakkeessuu ta'us, akka fedhe ta'us, waan amma asirra taa'u kana garaabatti deebisuu yoo waraqatti deebisuu jechuudha. Ijuma namaatti khud'aa jedhaniin. Warri sihriidhaa kun Muusatti oggoluudhaaf Muusaan ta isaanirra jabduu qabaatuu qaba, ta isaan kana injifatu. Isaanii turee waan nam tolcheedha, waan namni olii qaqqabu. Wanni Nabi Muusaan dhufee maal fakkaatti? Sihrii fakkaatti. Gaafa Nabi Iisaa gadaa isaanii nama waa raaguu jira. Muujizaan inni qabatee dhufe nama du'e jiraachisuu, maarroo godhuu, barasa fayyisuu, ballaa fayyisuu, waan akkanaa ta'e muujizaan waan yeroo san hawaasa keessa jiru wajji wal fakkaata. Irra humna qaba malee. Gadaa Nabi Muhammad gadaa hayyummaa ture sallallahu alaihi wasallam. Haasawa beeka Arabni kun. Haasawa walaloon, shi'riin, dachii Rabbi gabbayanii torbaan shi'rii, dorgommii shi'rii, dorgommii walaloo taasifti gosti wali baatee. Durumaa haasa laa hawla wala tuuta tana eenyu itti erge? Nabi Muhammad itti erge sallallahu alaihi wasallam. Haasawa Qur'aana kenneef, hatakkaa damiinni tokkoo fi bokkuu fi abbaan gadaa tokko haasawee hin beeyne Qur'aana itti kenne, ka hayyuun fedhe dura dhaabbachuu dandeenya. Masii galee, mu'jizaan waan ummata keessa jiru san calaqqisuu qabdi. Amma dhufe warri sihiriitis bahe, namuu dhufanii raaree takka walit dhufan. Amma bakka itti mu'jizaa tana agarsiisan baay'ilamni godhameeti irra yaamame. Namni beeku qaala maw'idukum yawmu zinati wa an yuhshara annaasu duha. Guyyaa ayyaanaa ka ayyaanaaf isaan qabantu jira, guyyuma ayyaanaa sanirra goonaa wujaan namni ayyaana ufiif dhufa, atis waan qabdu ni fidda, tuutti teenyas nutis falana'tiyannaka bisixrin mislii, falfala akka ati deemtuni kan nutis finnee dhufna, achitti walii teenya janiin. Beeki, Rabbi namaaf dalagaa. Beeki, gizee garii nama ati hiitee namarraa teessuun ka nama argachuu hin dandeenye harka keetiin nama walii qabdaaf gizee garii ta'u akkasii. Beek, magaalaa tan amma namni irraa milkaa'u taa'u Nabi Muusaat takkaa arraata isaa namni hin agarre, odumaa irraa odeeffama malee nam ummanni ijaanuu hin garreewu. Arra Muusaaf carraadha. Hay, on Muusan kanaa duba haasoniin haasoo bareeduma ummata jechisiisu ta'a kun. Amma sigalee gizee garii akkasii. Beek, namni amma wali qabame kun tuutti tuni horiidhaan sakraantee jirti. Tuutti sihrii tun, warri amma Fir'auna qopheesse kun abdii guddoo qaban. Har'a jiruun nurraa jirjiiramti jedhanii, eega durii kitaaba laallee barjee laalla, har'a jiruun nurraa jirjiiramuuf deemti jettee abdii godhate. Tun warruma nyaataatii beeki. Tun kun amma dhimma biyyallee irra kaanne. Tuutti tuni beeki, tuutti tun abdii qabdii akkanatti abdii injifatuutiin tattaaffii godhaa jira. Walitti dhufan Muusaan. Hayyee Muusee, darbi waan qabdu jedhaniin. Imma an tulqiya, miskiina lamatti gara, imma an tulqiya wa imma an nakuuna nahnu almulqiin. Eenyutu eegala dura? Sii eegala moo nu eegala? Ufitti amananii haasawan. Amma takkaa darbi, takkaa ni darbina, waan qabne gallakkifnee raaretti wal agarsiisu maa beeku. Namuu waan qabu agarsiisee wal injifatuu deema. Darajaan kaayamtee injifata, abbaa Rabbi injifachiisa. Sii darba moo nuu darba jennaan, qaala alqu, mee isinumaa darbaa jee. Alquu maa antum mulquun jeeni bar. Falammaa alqaw, maal fidanii dhufan? Ulee fe'uma maxxana haada gaala 300 dhihaatu fide. Wanni sihriin itti qara'ame maal janiini? Teepha haada funyooti fi teephaa fi maal jedhaniini, waan harreen fe'an. Miskiina wallaahi, tokko gandatti uleen biyyatti nafne. Uleen, wanni ulee jedhan itti qara'amee qophaawee, gaalli yoo xiqqaate maal jedhe Rabbiin Quraanatti? Saharuu a'yuna annaasi wastarhabuuhum wajaa'uu bisihrin cadiim jee bar Quraanatti Rabbii jee bar. Tu nama ija qara'anii, ija jaraa, ija ummataa saharanii sihrii guddoo fidan jee bar Rabbiin. Rabbii jee bar, wajaa'uu bisihrin, akka ilma namatti nafne beek, wajaa'uu bisihrin cadiim, sihrii guddoo fidan jee. واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم جين. وأوحينا إلى موسى صدات وقواني lagatti maxxanaa fi teephaa fi funyoo fi ulee gaalarraa hiikanii laga gaffacaasan, layli guutuun jawwee bajawweete. Waan tokko lamaa mi bar, layli guutuun. فأوجس في نفسه خيفة موسى. Muusaan rifate. Takkaa wa dorgommiin takkaa waliin qunnamne beeki. Muusaan hin jarramne illee, tasaata leenjiitti fudhatisan takkaa wayitti hin jarramne, hin mokkorre. Akkasii galee uluma jee shimaluma. Nabi Muusaan rifate, rifate. Reewanni tasaa takkittii dha'u layni guutee bar kun waan gaalli 300 fidee waan lafa si fakkata, dachumtinuu jawwee jawwee taate. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك. يا رب سبيل جرات وما تيمي بيك موسى، لا تخف. Hin sodaatin, homaatii bituni. Innamaa maal jeeni sana'u kaydu saahirin walaa yuflihu saahiru haysu ataa. Tuni waan sihrii jedhanii ija nama gowwoomsanii ummatatti godhan akkasi beeku. Namni sihrii godhu numa milkaa'u jeen aslumaa'u si wajjii mitiyu inuma umrumatu hin milkaa'u jeen. Tanaafuu darbi waan harkaa qabdu mirgaa qabdu sana ulee teetina darbi jeen. Fa'izaa hiya talqafu maa yaafikuun, waan isaan amma kijibanii dachii guutan kana ulee tanaaf fixuu ta'a nyaatte darbi jeen. Nabi Muusaan numa darbaa bar humaan juuni bar dalagaa Rabbi waan Rabbi namaa laaffise. Shimala yoggaa darbe shimalli kun ni jirjiirame daqiiqaa takkatti. Jawwee takkaa waan akkasii duniyaa irratti namni hin argin. Kana jirjiirameetuma waan jarri fidde san sakandii takkatti xap godhee jawwee mataa ol qabee dhaabbate. Fir'aawna jetta, warra aangoo jetta, dheefa namni bakka jiru warri duraan daawwatu sun namni daawwatu jirami namaa daawwataa jira. Akka kubbaa laalan kana laalu jiranii bara. Namni guutuun bakka jirurra akka jiru baqate. Amma maaltu ta'e? Fawaqa'a alhaqqu wa baxala maa kaanuu ya'maluun. Dhugaan mul'atte, dharti kufte jedha. Amma wanni kun maal uumuu ta'a amma? Akkana uummanni akka nama harkaa fottoqaa beeku. Zamana tokko sobdee jaartee jaartee ni ooftaa beeku. Guyyaa tokko immoo dhukkaa'ees gaafa san hin dandeessu, akkana dhukka'e amma dhukka'e namni kun. Hay siiriin biyya guutuu nyaadhamte. Maaltu hafe biyyaaf ganaa hin hafne bar. Injifatamiinsi akkanaa duniyaa gubbaan jiru shee abaluu tokko hafellee hin jenne beeku, tokko nafne, namni hundi dhufee bar. Hundi dhufee kufee bar ammas. Masii galaa bara takkaa musiibaa akkana garree beeku. Akka biyyatti waan ulfaataa beeku. Amma maaltu uumame amma ree? Fottoqaa uumamu ta'a amma uummata kana keessatti. Idee garii akkanuma namaa qopheessaa beeku. فألقى السحرة حبالهم maal jedhanii darban? بعزة فرعون إنا لنحن الغالبون jedhanii tabaroo fir'oonatiin, fir'oona gabbartii bartuutti, tabaroo dandeettii fir'oonatiin numaatu injifata jedhanii jawwee laga gadhiisan, ni liqimfamte. Uleen Muusaa bofa deebitee, akka nama bofallee kan nama rifachiisu sanit deebitee waan jarri fide san hunda hogga liqimse liqimsee bar waan namni liqimsee gara qabatuumi bar bakkuma buutee dhabanii bar. Wanni immoo numa isii liqimsitu argan malee bakka buutee yoo agarre gaala dila san bofni akkamitti ta'an waan dila san liqimsaa ajaa'ibaati. Namni hedduu rifaatuu keessa jira, wastighraabin ajaa'iba jira. Namni gariin, hawaasni bal'aan numa rifateewu, ummanni bal'aan ni rifate. Tuutti gariin ammoo haqa agarte. Warri xonqaayii kun, warri sihrii godhe kun, warri falfalaa kun durri nama dubbiin galtee fi warra falfalaa kana ta'e duuba. Namni waa beeku gizuma hundaa'u wayi beekuu danda'a. Isaan sihrii silaa godhuu qaban waan tokko hin hambifan, tarraa jabduu godhan. Sihriin isaanii tun har'a injifatamuu jechuun wanni Muusan deemuun sun sihriidhaa miti. Waan tokko humna birooti malee sun sihrii taatee jara kana harkaan baatu sihriin tun. Asii galee maaltu galeef? Namni waa beeku uma fedhellee ta'u gaarii wanni jedhaniif maaltu galeef? Humniti tun humna namni tolche osoo hin ta'in humna Rabbiiti waan jiru beekan. Maal godhan amma? Ni amante saaharaan. Fa'ulqiya saaharatu saajidiin, sujuuda bu'an. Qaaluu aamannaa birabbil caalamiin rabbi Muusaa wa Haaruun. Bakka cabteen haa yaabdu. Masii galee. Wallahi ibsee. Gobar imaanni hoggaa dhukka'e. Abbaa fedhe danda'u. Sujuuda bu'an. Dubbii arganii jiran. Maa bilaashitti miha sujuudan adda tanaan harka kennuu jechuun sujuudu jechuun. Injifatamuu injifataman kanarraayi dubbiin Muusaa tun tarabbii ta'uu beekan. Aamannaa birabbil caalamiin. Na baantanii jejan jaarsi falfalaa sun waa kajela. Ee akkana ee ni jirtan ammallee jennaan a'aa Rabbi Muusaa wa Haaruun jedhe. Namni gariin dirqiin keessa neetu malee hin beeku. Ammallee kajeela shuuf arra raareetti namni caphellee ee ana baantanii jee bar a'aa Rabbi Muusaa wa Haaruun tokkicha Muusaa fi Haaruun itti amanan san qabannee jedhan. Oo diigama fottoqa cimaatu hawaasa dhufe amma. Tuutti waa beeytu Muusaa jala galte tuti. Amma ummatuma bal'aa hafe ganaa ummatuma bal'aa fi warra aangoo malee namni waa beeku guyyumaarraa Nabi Muusaa jala gale. Maaliif falli amma rakkoon buute? Biyyilleen daffaramte amma. Amma iskiina wallahi. Amma sii gala. Sodaan heeybatul muluuk sodaan mootummaatis sodaan isaaniitis karaamaa dhabde amma. Masii galee akkasii beek heeybaa eega namni heeybaa eegaa beek sodaachisiinsa kana tiifatana. Sodaachinsi kun har'a caphee jira. Kunoo nama lama dadhabdanii biyyarraa waliin baboo deemi yaa akhi kalli minna masii gala nama lama dadhabdan biyya guutu jarri tuutti haqa jirti kajuu asumaa bakka lama. Amansiisuu hin dandeessu ganaa. Maali amma wanni argame maali? Fir'aawna akka injifatame beeke amma. Basi galee har'a amma raaree tanatti injifatamuu isaanii beekan. Caphiinsa caphan kana dhoysuu fedhan akkanumaa beeke. Caphiinsi kun akka mul'anne akkuma caphiinsa ta'e akkanumaan itti hin fufne caphiinsa kana dhoysuu barbaada. Maal je'een jara kanaan? Aamantum lahu qabla an aazana lakum. Odoon na hayyama nan gaafatin amantanii jeen namtichatti. Eh? Tana dubbiin tooftaan nuu galee jira innahu lakabiirukum alladhii allamakum sihra. Duraanuu guddaa keessani sihrii isaa isin barsiise. Shuuf amma waliin deemaa wanni kun. Haadhaa lamakrun makartumuuhu fil madiina litukhrijuu minhaa ahlahaa falasawfa ta'lamuun. Amma labsii ibidda makate kun beeynee jirra. Haadhaa makrun makartumuuhu lafa jala mari'achaa turtan isa wajji jirtaniyu shoofla akkanuma ajaa'ibaa beek wajji jirtan duraanuu wajji qindeessaa turtan biyya tanarraa warra biyya kanaa cabsitanii ofii abbaa biyyaa ta'uudhaaf tooftaa hojjetame kun agarree jirra duraanis guddaa keessanii Sihrii xixiqqoo isin barsiisee guddoo of biratti hambise. Masii galee saniin har'a injifanne jettanii diraamaa biyya teenya irratti diraamaa dalaydan jee bar. Asumatti ufumaa wal injifattanii tokko tokkoof caphee masii galee lafa jalatti irratti dalagaa turtan isin beeyna jee. Oduun nu bira jira amma gaa waa 100 beek. Akkanumaa beek. Akka waan har'aa haasawaa jiru na fakkaata. Akkanumaaf wal fakkaatii beek. Wal fakkaati. Hin jenneere maali amma gaa ummata bal'aa kana fuula duratti waan kana dhoysuu qabda capha kana. Egaa akkas taate abshiruu jeen. Falasawfa ta'lamuun Wly arguu teeysan. La'uqaxxi'anna eeydiyakum harka isinirraa ciree wa arjulakum miila isinirraa ciree faallatti harka kana muraa miila kana dabraa kana muraa kana muraa ajaa'ibatti adabbii isin eeggattu. Wala usallibannakum ajma'iin harkaa miila ciree isinirraa fixee isin rarraasa san booda jeen. Dhuuf nama silaa duruma fannifamtee hobbaafatte irra wayyaa beek. Harki muramee miilli muramee harkaa miila hin qabne kana immoo lubbuu hanga keessatti haftee wajji mukatti isin rarraasaa akkasi beekaa jeen. Daqiiqaa ammarraa murtiin tanuma kennamte tu. Dubbii hamtuu dhufe amma. Ni ajjeefamtan, ni fannifamtan, isin warra biyya diiguudhaaf nama alaa qaama alaa wajji wal taatanii namticha kana Muusee kana wajji marii gootanii biyya teenya balleessuudhaaf deemtanii. Haqiiqaa yoo ilaalan Muusa isaa dardaraa biyyarraa bahe sihrii hin beeku. Takkaa biyyatti deebi'ee hin beeku. Eessan warra san wajji wal arganii barsiisan. Walitti illee hin deemu beeka. Walitti illee hin deemu. Amma gaa dhoysee beeke amma. Amma ummata bal'arra.